Ahibbatii fillah, khuxbaan teenya ta arraan tanaa rakkoo dardarootaatii fi furmaata isii ta jechuu irratti deemti. Rakkoo dardarootaa keessaa amman tana maali ni beeytanii? Bakki tun qaanfatinsa isiin haqa gootu isirraa qaanfachaatiin garuu wal sossobiina wal sossobaatii san an san girgiddaanin dhawe habiibii fillah filima wasakha xurii sanitti mokkoramuudha. Rakkoo dardarootaa keessaa ahibbatii fillah taqliida ballaa akka ammaan tana agartu nasaaraa fi yahuudiidha kooppii gooti dardaroonni. Innaawaa sheekkootiin garii Rabbi umrii haa dheereessu rifeensatti rakkatan ni beektaa rifeensa. Ani san halaal jechaa hin jiru obboleessoo rifeensaa miti waan biraa godhan jee bar Rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Rakkoo dardarootaa keessaa ammas saahibban hamoo ta'e saahibuu wal iyyaadu billaah. Innaawaa ni beekta haadhaa fi abbaa isaaniitirraa jaalala hin agarre saahiboota isaaniitirraa agaru jiranii miti haadhaa fi abbaa isarra qulqullummaan isaa saahiboota isaatiif wallaahi nama haa ajjeesnu yoo ja'anin ni ajjeesan waliin agarree jirra tanas. As rakkoo dardaraa keessa eeganaa rakkoon tun haadhaa fi abbaa qabatti. Amman tana jaalala jaalala jettee dardaroonni cacahuu isii tan fi ammaas fuudhi qaalawee zinaan rakisha tahuu wal iyyaadu billaah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرhام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. ثم أما بعد، أحبتي في الله، خطبان تeenyata arraan tanaa rakkoo dardarootaatii fi furmaata isii ta jechuu irratti deemti. Haasawni arraan tanaa kun haasawa qaali. Yeroo muraasa takkaaf gurra qaamaa dura gurra qalbiitiin na dhaggeeffadha. Haasawa kana rakkoo dardaraatii fi furmaata isii dardara tokko qalbii isaa cabsuufii miti haasawni arraan tanaa kun. Haasawa abbaan ilma isaa ka jaalatuun dubbatu. Haasawa obboleessi guddaan obboleessa isaa xiqqaadhaan jaalalaa fi kabajaan dubbatu. Haasawa jaalalloonni lama maqoo bahanii waliin dubbatan haasawa sani. Dardara jechuun ahibbatii fillaa umrii mirqaanaati, umrii nashaaxaati, umrii humnaati, umrii kannaati. Dardara jechuun spinal cord hawaasaa jechuudha. Haasawni kunis manguddoo fi sheekkootii akkaani gammachiisa. Aduun toora orraatii fi yeroo sa'aa 11 seenuudhaaf deemtu wahii humni isii adda. Dardara jechuun aduu toora orraa sanii jechuudha. Amantaan Islaamaa tun Rabbi boodaan jalla jalaalu Rabbii kanas saramteen sababaa dardarootaati. Ambiyootaa fi rusultoota cufaatu. Salawaatullaahi wasalaamu alayhim ajma'iin yoo laaltanii, manguddoon isaan kijibsiisteetiti dardaroonni isaan cinaa dhaabbatan. Alhamdulillah wa thumma alhamdulillah. Innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Isaan kun dardaranii jee bar Rabbii isaanitti ka amanan, ammallee nuti qaceelloo isaaniif daballee je. Aboo, nuufi hortee teenyallee warra Rabbiin qaceelloo isaaniif dabale irraa Rabbi nu haa taasisu. Garuu ammaan tana zamanni keessa jirru kun zamana ajaa'ibaati. Zamana fitnatu shahawaa fi fitnatu shubuhaan keessatti heddummaatu. Gaafa tokko Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده والنسائي في سننه وصححه علامة الألباني رحم الله الجميع رحمة واسعة، ergamaan Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam taraarrii takka taraaran. Masmara tokko feetu gama kanaan jee akkanatti taraarrii taraara. Eegana gama mirgaatii fi gama bitaatiinis taraarrii kana taraara. Haadhihi sabiilullah, taraarriin diriiraan kun karaa Allahaatii je. Wa haadhihi subul, gama mirgaatii fi gama bitaatiin taraarriin taraarru ammoo karaa jalloo tahanii jee. Karaan kun karoolee kana cufarra shayxaanaatuutu jiraa jee, gama isiititti kanama yaama. Hayyee, isin karaa Allahaa kana qabadhaa, karaa jallaa hin qabatinaa jedhe. Karaan diriiraan karaa Allahaati, Qur'aana. Karaan diriiraan karaa sunnaa Rasuulaati sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Feetu Rasuulaa fi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam sahaaboota kuni karaa guddinaati, jannata si geessa. Siifi hortee tee Rabbii warra jannataa si haa godhu. Karaan kana ammoo karaa Yahudiiti, karaa Nasaaraati, karaa warra shahwaati, karaa warra jallinaati, karaa warra bida'aati. Achirra dhaabbatee shayxaanni karaa kanatti nama yaamaa jechuudha. Ammaan tana gaa afaan Allah keessaa'uu zamana saayinsii fi teknooloojiin akkana guddatte, social media keessa yoo seente namuutuu aalima, namuutuu ustaada. Qaala Allah jalla jalaalu jennaan oggu takka ustaadummaa kanniteef eenyuu odoo hin taane, odoo hin beekne. Lubbuu teessan dura lubbuu tiyyaaf kaniin dhaamu, zal'aalam namni Muslimaa biyya fedhe jiraatus Qur'aanaa fi hadiisa sahiha, yaada ulamaa'ii rabbaanii qabannaan fiddiini waddunyaa wal aakhira milkirra milki. Karaan kaan ammoo jahannam nama geessaa, wal iyaadu billaah. Rakkoo dardarootaa guddaa ammaan tana eenyu jala deemanii hin beekne, hin agartu. Kaanis numa ja'a, kunis numa ja'a, eenyu jala deemnaa wallaallee. Rabbiin Qur'aana keessatti eenyu jala deemaa nuun jee? Laqad kaana lakum fi rasuulillaahi uswatun hasan. Ka jala deemamu gootaa dhiirtooleeti, bi'abii hoo wa ummii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Eegasii haa'ulaa'i al-athaari al-akhyaari al-abraar al-aqdasiina min al-muhaajiriina wal ansaar alayhim min Allaahi ridwaan. Warra isaanitti aanu, warra isaanitti aanu salaful saalih isaan qabatta. Namuutuu nuti salafii isaan jala deemnaa sin jaa, yoo Qur'aana hin beeyne si nyaata, hadiisa yoo hin beeyne si nyaata. Rakkoo dardarootaa keessaa amman tana maali ni beeytanii? Bakki tun qaanfatinsa isiin haqa gootu isirraa qaanfachaatiin, garuu wal sossobiina wal sossobaatii san an san girgiddaanin dhawe. Habiibii fillah, filima wasakha xurii sanitti mokkoramuudha. Rabbiin ni danda'a. Mana keessanii fi mana hortee teessanii Rabbiin filima san hin naqiniin siin jaa. Filima daaraa dardara paralyze godhe. Daqiiqaa takka keessatti, ahibbatii fillah, jarri xuriin najisni san doolaara 180,080 harkatan ni beekta. Daqiiqaa takka keessatti. Isii tana qabii sa'an dhayi, qabii baatiin dhayiiti, eeganaa amata guyyaa 365n naa dhayi, biliyana 94 san dhufti. Ammaan tana dhiyoo tana laalee biliyana 113. Dubaree akkamitti dhaabdi? Number waahid Ameerika, itti aanee Jarmani. Isii saniin mokkoromuudha. Gurbaan takka ifiin ajjeesuu fadhaa, yaa ustaadii, maal jettaa naan je'an. Kophaa kee hin taa'iniin je'in. Kophaa kee hin taa'inii. Eeganaa. Social media kana fayyadamnaa miti. Waan hin jirre dhalaalee majnaa karshalii fi mutaantii uffattu. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, isii san hin laalin, isii san laallan achi dhaqii isiin jetti. Fi ammas wan takkaan taniin isin gammachiisu maali ni beeyta? Rabbiin addunyaa fi aakhiratti isin haa gammachiisu. Nu cufaatuu siin ja'a bar. Humna nuti qabnu wallaalle ahibbatii fillah. Wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, yoo ati khobaa ifiin teesse maqoo khobaa kee taa'i hulaa ifi cufi maraataadhaa siin haa ja'an haadhaa fi abbaan keetuun siin ja'a bar. Wallaahi ifin haasawu maaliifin sa waan tana godha? Yeroo waan tana godhe maalin arkadhe an bu'a? An hin beeku akkan siin jee ushuruuruu feeta viidiyyoon tiyya yoo si dhufte dabarsi. Eeganaa masgiida kana hin dhaqin, masgiida biraa dhaqi, waan hin siin jedhu hin jiru. Amata 20 dura ni yaadadha. Gaafa poolisoonni ganda keessa daddeemanii qabanii mana sinimaa cufaatuu cufanii warra koompitara qabu irraa guuran gaafa san ni yaadatta. Gurbaa tokkootu Hibratir'iit offii naa godhe. Hibratir'iit taallaa filmii gaafa ja'amtu tokkoo jira ni beektaa zamana tokko. Ee odoo ammaan tana sabiskiribshinnii Netflix, Tubi, Amazon, Max kanneen oduun dhufne taallaaq filmii takkaa turee bar rabbi sitrii isaa nurraan kaasini. Wallaahi interview godhaniif. Ati yoo ushuruuruu feete habiibii san teete, an ushuruuruu umriin tiyya hin hayyamtu. Umriin tiyya bag bag wali godhuu malee hin hayyamtu. Ni gaafataniin yaa nam ይሄንን ፊልም ለምን ታያለህ? ይሄንን ፊልም ሳይ እንደዛው ማድረግ እፈልጋለሁ jedhe. They are actors siin ja'a bar. Hin dubbisne kitaaba isaanii. Reality miti, imagination bar billaahi alek, dardara khayaala keessa seenee kutee jira. Ati jabaadhaan siin jechuu jira bar. Atiitu if hin dhaggeefanne, humna akkasii rabbiin sii kanne, waan feete ka godhuu dandeessu. Qurwaa san an better if hin jee, an kanarra caalaadha boo. Aboo tun naan hin madaaltu, naan hin fakkaattu, ana muslim if hin jee. Wallaahi ni dhiista eenyuuf? Aboo ta isaa guddoodhaan siin ja'a bar jalla jalaaluhu isaaf dhiisuun. Aboo lubbuu teetiif. Ni beektaa waan garii garii yeroo namni miira keessa seene miiraa jecha ni dhiisa. Amma ahibbatii fillaa gurbaa takka farshoo dhugu je'e wal iyyaadu billaah, feetu sigaaraas je'is feetu shiishaa dhugaas je'e, mee asirraa rabbiin fuudhee umraa isaa haa geessu. Aboo rabbiin ni dandahaa nuufi hortee teenya umraas hajjiis warra godhu rabbi nu haa godhu. Ana gangster fadhe yeroo ka'abaa san agarte ni boochaan siin ja'a. Wallaahi ka'abaa san agarran eessaa dhufee hin beeku. Yeroo akkas dhaqe bakka miiraa san ni dhiisa. Garuu aara takkaatutuutu waan sanitti isa deebise yoon siin jekkam jetta. Innaatuu mootach babasichis ummaa tiyyaa du'eemi farshoon dhuga farshoon san dhuydeef ummaan tee jiruutti hin deebitu bar. Sigaaraa dhuguu ture ni dhiisa shiisha. A'aan lubbuu teetiif je'i waan miiraa ilmoo yoo arkate ni dhiisa. Nama kiyya takkaatuutu hajjii dhaqee sigaaraa ama 7 dhiiseeti deebi'e. Lubbuu teetiif jetta yoo dhiiste wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru itti hin deebituun sin jedha. Abadan an better, an kanarra caalaadha boo kanaan nan maltu. Rakkoo dardarootaa keessaa ahibbatii fillaa taqliida ballaa akka ammaan tana agartu nasaaraa fi yahuudiidha kooppii gooti dardaroonni. Innaawaa sheekkootiin garii rabbi umrii haa dheereessu rifeensatti rakkatan ni beektaa rifeensa. Ani san halaal jechaa hin jiru. Obboleessoo rifeensaa miti waan biraa godhan jee bar rasuulli sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akkaan siin jee jechuu hin ifatu. Ushuruuruu feetaa tun tiyyaa mitiin siin jaa naan hin maltu ani. والحديث في الصحيحين من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم قال لتتبعن سنن من كان قبلكم شبرا بشبر وذراعا بذراع حتى لو دخلوا جهر ضب لتبيتموهم قلنا يا رسول الله اليهود والنصارى قال صلى الله عليه وآله وسلم فمن دين Waliidha jala deemuuf teessan, jala deemuuf teessan, taakkuu taakkuudhaan, dhundhuma dhundhumaan orma isin dura dabare jala deemuuf teessan, jala deemuuf teessanii, hattaa yoo boolla wakkalleedhaatillee seenan isinis boolla wakkalleedhaa jala seentanii. Qulnaa yaa Rasuulallah, yaa ergamaa Allaaha, Yahuudaa fi Nasaaraa baantaa jennaan, qaala sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam, faman, eenyu ree je'in, eenyuun baana isaan malee? Boolla wakkalleedhaa yoo laalte, achuma keessa nyaata nyaatti, achuma keessatti sagaraa baati. Habiibii fillaa, bakka itti nyaattu ati kophaa qabda. Sagaraa bakka dheetus kophaa qabda. Mana keessatti wayii kana jettaa moo? Waan fokkotaa yoo hojjetan ni hojjetan. Wanni fokkotaan addunyaa keessa deemu jirtu ammaan tana gaafa dura እነዚህ ሙስሊሞች maali moo isin akkunumatti ilmaan dhaluun kiniina ilmee nyaadhuu jaan. Ammaan tana no, remix sii goona malee moo ወንድ ለወንድ ሴት ለወንድ፣ እኔ ወንድም አይደለሁም፣ እኔም ሴት አይደለሁም፣ I'm binary. What is this? What is this BS? Siin jaaba onnoo addunyaa guutuu aboo ame obboleessoo globalization taatee jirti bar. Ati miidiyaa bakka feete dhaqe, ani gurbaa tokkoon agare Itoophiyaa. Billaahi aleeke, dhiira dhalaa if godhe si ajjeesna ja'anii Gondar keessatti. Eessa dhaqe? Iswiidiin dhaqe. Gaafa kaan hunnooti live TikTokiin seenee, what, oh, maali gana hadiisa kana, hadiisa biraati ibsi. Maal jee irra caalaan ilma namaa sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Tokkoon isaa ayyoo isaa karaa keessatti yoo zinaa itti dalage, isinis ganaa ayyoo teessan zinaa itti dalaydanii. Ameerikaa maraatteef haadhaa fi ilma dhiyoo tana "We are married" mobaayiltii irra jirti. "We are married" jedhanii haadhaa fi ilmoo. Ati ushururuu feeta yaa Mister Ushururu. Ganaa gana waan meeqa sanirraa ammaan tana dardaroota nuti jiidha jetteeti bar, akkana jettee waan meeqa darbitee maraattuun research hin dalayne nama gurraacha fakkii godhatu. Billaahi aleek, Come On People kitaaba jedhu dubbisi, by Dr. Alan and Bill Cosby. Bill Cosby wasakummaa isaa sana haasa'uu fedheefii miti. Tana ammoo jecha dhugaa jee nama gurraacha fakkii godhattaa. Habiibii fillah, odoo sahaabaan jirtuu moo, alayhim min Allaahi ridwaan, wa kullan wa'ada Allaahu alhusnaa, cufa isaaniitu Rabbiin beellama isaaniif if qabee jee bar. Aboosii fi hortee teetii warra sanirraa Rabbi si haa taasisu. Nama gurraachaatu anaaf fakkii taha. Ameerikaa keessatti populationiin nama gurraachaa 12%. Almost half of them in jail, mana hidhaa keessa jiru. Amata 15 irraa hanga amata 29 yoo rape gootee sii dabarte, yookaanuu ispoortii gaa blackumaatu cufa ispoortii keessa jiranii beeytaami, yoo saniin dabarteef dabarte, yoo qaraatiin dabarteef isaaf dabarte. Amata 15 irraa hanga amata 29 yookaan hashishlee yookaan mana hidhaa jira yookaan du'ee jiraan sin jaabar. 70% abbaa isaaniin beekanii isaan fakkii godhatta. Billaahi aleek, Tupac maarree manaa min jettee na kofalchiistii bar. Wallaahi nin gadda yoo gaafatteen bar, wahbaa waan takka irraa quban qabu abadan. Hunnootii taqliida isaan ammoo wan isaanii wasaka isaanii cufa hayaan isaan biran jirtu bar. Akkaan sin jee, nama takka yoo baruu feete interview isaa laali. Wallaahi gurbaa gurraachaan sin jaa bar, gurraacha baratee hawaasa kiyyaafin dhaabbadha kajee. Hakiim Hassan, eenyuuf dhaabbatta yoo naan jette, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, ani sheekaa fi ustaada sagararra kaayee filaashitti dhaye, wallaahi dardaroota muslimaa cufaaf saahiba ta'u mu'minaaf beeqi. Eeganaa furmaata isaaf ta'ee rakkoo isaa keessaa isa baasu. Wanniin an kaayyoon tiyya guddoon furmaata isaaf ta'u mucaasan intalaan jaabar. Intalti dalagaan isii wasaka. Dalagaa tee tana yoo abbaan kee hojii tee tana subscription sii godhe ni hayyamtaahii jennaan, hin hayyamuu jetteen. Soo ati dalagaa tee tanatti gammachuun qabdu kajiin. Ani ammoo ummaan tiyya dalagaa tee sin gargaaraa yoo naan jette, gammachuu keessa sanii keessaan bararaa. Anummaan siif taanaan dukkaana kana anaa sirraa cufu, dukkaanuma xiqqaa kana. Muhaadaraa deemi yoo naan jette, fanxaziyaan tiyya fanxaziyaan. Maaliif? Dalagaa halaal ittiin boonan ka. Jara saniituutu fakkii nuu ta'a hibbatiif illa. Rakkoo dardarootaa keessaa ammas saahibban hamoo ta'e saahibuu, wal iyyaadu billah. Innaawaa ni beeyta, haadhaa fi abbaa isaaniitirraa jaalala hin agarre saahiboota isaaniitirraa agaru jiranii miti, haadhaa fi abbaa isarra. Qulqullummaan isaa saahiboota isaatiif wallaahi nama haa ajjeesnu yoo ja'anin ni ajjeesan. Waliin agarree jirra tanas. Garuu Rasuulli Rabbii sallallahu alayhi wa alihi wa sallam كما في الحديث الذي رواه الإمام أحمد في مسنده والترمذي في الجامع وابن أبي شيبة في مصنفه والحاكم في المستدرك وحسنه علامة الألباني في السلسلة رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الرجل على دين خليله فلينظر أحدكم من يخالل. Gurbaan takka diinaa jaalallee isaati irratti tahaadha, tokkoon keessan nama jaalallee jettanii qabattan ofirraa laalaa jee bar. Saahibaa miti, jaalallee ka yeroo mara silkii itti dhoytu eenyu? Kaayyoo gararree yoo qabaate akkuma isaa taatanii beektan. Yoo kaayyoo gadhee qabaate, wallaahi kaayyoon isaa gadheedha. Eenyu saahibni kee? Nama tokko gaafatan, arra duras qissaa isii si himee bar. Eessatti bakka tana geessee jennaanini, an saahiboota loser qabu cufaatu nin dhiisee jeen. OQP, only quality people, saahiboonni kiyya. Kan cufaniin gaggeessee jee. Yookaanuu darajaa kanan gayu ka. Eenyu saahibni kee, habiibii fillah? هل يصلي الصلاة؟ Salaata ni salaata? Ilmii ni barata? Haadhaa fi abbaa isaa waliin hariiroon isaa akkam? Wallaahi abadan. Wallaahi walaa salaatul jam'aa walaa jum'aa maa yusalliis. Kana saahibni kee jechuudha. Saahibni sadii akka arra dura jennu. Saahibni tokko akka hafuuraati ka irraa duroomuu hin dandeenye. Oksijiina yoo isa dhabde ni duutu. هؤلاء أهل الفضل والصلاح sinja والجود والإكرام san. Isaan must dhabamuu qaban. Kaan ammoo saahiba akka kiniinaati, yeroo haajaa qofa. Innaa waa gaaf tokko dirree baaseen sin jee, warra polotikaa faan sin jee, yeroo haajaa dirqama walitti si fiddi, na'am. Kaan ammoo saahiba dhukkuban sin jee. Irra hedduun saahibni nuti qabnu saahiba dhukkubsataadhaan sin jaa bar. Afar saahib yoo ati manarraa baate ati taa'ee si hamata achitti. Taan waa hedduu waa takka furmaata isii wajji laalleetiti wal gaggeessina. Aboo Rabbiin ni dandahaati, yaadaa muraada keenya Rabbi nu haa guutu. Hamtuu cufaatu Rabbi nurraa haa qabu. Khayrii cufaatu walitti nu haa qabu. Rabbiin gammachuu malee Rabbi gadda nurraa haa qabu. Milkii malee hongoo Rabbi nurraa haa qabu. Aboo dardara Islaamaa nama hamtuun barbaade Rabbiin hamtuu isaa isatti haa deebisu. Shamara Islaamaa nama hamtuun barbaade, abbaa fedhe haa ta'u, Rabbiin hamtuu isaa isatti haa deebisu. Aboo dardarri ibaadaa fi dalagaa halaal carraaqqachuurraa bareedaa ta'e, aboo Rabbiin warra dalagaa hin qabne cufaatu Rabbi dalagaa gaarii isiniif haa kanu. Aboo Rabbumaatuun nama razaqaa rizqii halaal bal'oo Rabbiin ta ilma namaatirraa isa isin duroomsitu Rabbiin isin cufattuu isiniif haa kanu. توبوا إلى الله واستغفروه. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله إله الأولين والآخرين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله النبي الأمين، بعثه الله بالهدى واليقين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى إخوانه الأنبياء والمرسلين وآل كل وصحب كل أجمعين، وأحسن الله ختامي وختامكم وختام المسلمين وحشر الجميع تحت لواء سيد المرسلين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، فاتقوا الله حق تقاته وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. أحبتي في الله، ammas rakkoo dardaraa keessa eeganaa rakkoon tun haadhaa fi abbaa qabatti. Amman tana jaalala jaalala jettee dardaroonni cacahuu isiitan fi ammas fuudhi qaalawee zinaan rakisha tahuu، والعياذ بالله. Ka dabare tokko an isinii hime, gurbaa takkaan nikaa godhe. An nam shan mokkanaan nikaa godhe, nillee waan sanillee hin fadhu. Saahiboota jarri kun, بالله عليك, wallaahi 1,200,000 yoo baase isiniin jee, wanni tun xiqqoo baase yoo isin jee kam jettu? Garuu zinaa jetta، والعياذ بالله, rakiis innaawaa maallaqaatu sii kafalamaa yoo isin jee maal jetta? Aboo maal taate? Boo mahrii xiqqeessaa xaaxaa fuudhaa fi heeruma Rasuulli Rabbii صلى الله عليه وآله وسلم amaanaadhaaf gariin ulamaa'ii hadiisni kun laafaa jaan, garuu Allaamatul Albaaniin طيب الله ثراه Sahihul Jaamii keessa fide. Xiqqeessaa innaawaa gaarii turtu barakaa keessa isiniif kaayaa hin jenne. Haadhaa fi abbaadhaan keessaa'uu abbaani jenne, yeroo intalatee namni tokko. Dallayaan odoo hin tahin, silkiin odoo hin tahin, manguddoo ergatee si dhufee naa kannii siin je'u. Maal je'e Rasuulli Rabbii sallallahu aleyhi wa alihi wasallam? Amaanaadhaaf gariin ulamaa'ii hadiisa kanaas lafaan dhooytu. Garuu anta sahiihul jaamii keessa jirtuun qabadhe habiibii fillah. Maal je'e? Idhaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu. Bakki nyaadhamnu bakka tanaa bar. Yoo namni dhufee intala teessan isin gaafate, namni diina isaa irraa jaalattan, salaatul leeylii jetta, salaata waajibaa miti leeylii salaata. Ramadaanaa miti isniina kamisa 13, 14, 15 soomman. Sagalan dulhijjaa, 15n sha'abaanaa soomman. Baatii muharramaa dhufe 9, 10, 11 soommana innaawa. Maasha Allah tabaaraka rahmaan. Salaata jetta salfii duraa jira. Dabaree jira. Tamiin nu hafe wa khuluqahu jedhe. Hariiroon Rabbii wajji qabu gaarii. Garuu yoo amala gaarii hin qabaanne hin kanniniif intala teetiif. Booda intala boochisa fa'a. Yoo ammoo lachuutu ka irraa jaalattan yoo isinit dhufe kannaafii je'i bar yookaanuu fasaadaatuutu heddummaata. Awoo qaadiin garii bar ammaan tana eega bar dubbiin badde bar nikaa godhu jiraa bar. Hay eenyu shawwadaniin je'e bar an nin laale boo. Sa eenyu shawwadan san je'e bar. Rabbi shawwaduun ni taati hin taatu. Maalayyaa nutu aaqila ifin jennaa nutu. Katagaabbuu ammus warna'u intalti dhaltee jirti. Waan hin jirre irra dura badii godhanii nikaa eessa jirti? Aboo sheekkootii as keessa ulamaa'ii rabbaanii jira bar. Aboo sheekh baraartii jira matta'ahu Allahu bisihati wal aafiya. Haadhaa sayyidun min saadaatil ulamaa. Gaafadhaan mee mataan si dhukkuba yoo siin. Maal taate eenyu shawwadu? Ulamaa'ii qabna warra akkanaa cinaa teenyee waa hunda irraa haa barannuun sin ja'a. Yoo amala isaa irraa jaalattan, diina isaa irraa jaalattan, khannaa fi yookaa fasaadaa heddummaataa fasaada maal jennee walitti himna. Haa obboleessoo namni tiktaak keessaa akka godhachu jiru aboo billaahi aleek ilmi namaa ni godhata akkas. Aboo muslimaa miti bar ilma namaa aboo warra bitaa aboo amaara akkana godhatu agartee aboo offii naa godhi adarii akkana godhu agartee aboo soomaalee akkana aboo nama keenya hoo offii naa godhiiti. Eegasii tarbiya haadhaa fi abba haadhaa fi abbaan dalagaa isaaniitirraa xurataa bahanii bar. Alqaahu maktuufa al-aydi fil yammi faqaala lahu iyyaaka iyyaaka an tabtalla bil maa'i. Mucaa isaa intala isaa harka fi miila wali hidhee eela keessa darbeetiti hayyee bishaan kun si jiisee beekkadhufi. Fitnaadhaaf labbaa isaan galchinee obboleeso eeganaa fitnaa tana jala beekkadhu waan akkanaa gootee jechuun maal jechu. Ilmaan keenya jala deemnee isaan qorachuu qabna akka ka dabare waliin jenne. Tarbiyaa sanirratti isaan guddisu. Qur'aanaa fi hadiisa irra guddisu. Eeganaa waan meeqa waliin jenne kitaaba waliif dubbisuu qabnu waliif himnee bar. Wallaahi furmaata addunyaatii fi aakhiraati Qur'aanaa fi hadiisni sahiihni. Eegasii waan ulamaa'in jettu. Mucaan kiyya tokko narraa gingisaa naan je'e bar. Habiibii fillah mucaan kee intalti tee yoo ta gingistu taate guyyaa 15 keessatti mucaan kee intalti tee akka fayyitu ni beeytaa? Maaltu siin gahe ati kitaaba dubbisu intala majinaa tiktok keessa jirtu laali malee guyyaa 15 aqulla kana ginga isii ni dhiisi hin haasoyneen atiitun haasoyneen doktoroota dogoggora isaanii meeqaan laale sikoo dokumantarii jedhu san naa laalime hin laaltu I know you by Michael Moore sikoo dokumantarii san laali. Autism dhukkuba ammaan tanaa bar autistic jiraami wallaahi dhibbarraa 99 doktoraan sin jaa bar idnii rabbiitiin hin qabanii je garuu haati sa'aa 8 guutuudha nurraa haa usu ja'aniititi ahibbatii fillaa diisha itti bananiif. Mucaan mee nashiidaa dhaggeefata. Nashiidaa dhaggeefachuun an tana jechutti hin jiru. Garuu wanni agaru maal? Haasawa xiqqoo harakaata. Eegana akkamitti haasawa? Akkamitti haasawa billaahi? Wanni inni agaru harakaata haasawa xiqqaa. Ijoollee yeroo dheertu ijoolleen diisha yookaanuu qanaata islaamaa kalaaluu qabdu guyyarraa sa'aa 8 miti bar torbaanirraa sa'aa 2 qofa laaluu qaban ni beekta. Maal jetta torbaanirraa torbaan isniinarraa hanga sa'aa 2 qofa wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru an tana rabbiif hin jedha takkaa an amma Mahammad kiyya an mobaayil kiyya tuqeen beeku mucaan kiyyaan an tahaadhaa nin himaaf yaa siyyee ani gaa ati an tiyya wallaahi never. Takkaa mobaayila kiyya tuqee hin beeku ani. Itti hin kannu no. Sammuu isaa damage narra akhlaaq isaa narraa jijjiira. Bodu deebii naa deebisaa bar. Warri achi keessatti agaru majina joke miti, waan ati agarte godha, waan inni agare godhaa bar. Ahibbatii fillah, furmaati isii gama Qur'aanaatii fi gama hadiisaati. Billaahi aleekum, gama Qur'aanaa fi hadiisa keenyaa haa deebinu. Ilmii masgiida kana keessa baramte haa barannu. Ulamaa'ii teenya hanga isaan fayyaadhaan jiran irraa haa saammannu. Wallaahi, fi ddiini waddunyaa wal aakhira milki. Aboo, Rabbiin ni dandahaa fi addunyaa fi aakhiratu Rabbi isin haa milkeessu. Umrii dheertuu barkaa qabu, dalagaa gaarii waliin Rabbi isin haa kennu. Rizqii halaal bal'oo Rabbi isin haa kennu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين، اللهم اعز الاسلام والمسلمين، واذل الشرك والمشركين، ودمر اعداءك اعداء الدين، واحمي الاسلام في كل مكان يا رب العالمين. اللهم بك نستنصر فانصرنا، واليك نلجا فلا تردنا خائبين. اللهم كن لعبادك المستضعفين المسلمين في كل مكان. اللهم ايدهم بتأييدك، اللهم كن لهم عونا ونصيرا. اللهم ادفع الظالمين بالظالمين ونجنا من بينهم سالمين. اللهم سلط الظالمين على الظالمين ونجنا من بينهم آمنين. اللهم شتت شملهم، اللهم فرق جمعهم، اللهم أقلل عددهم، اللهم قل حدهم، اللهم اجعل الدائرة عليهم، اللهم أرسل العذاب إليهم، اللهم مزقهم كل ممزق مزقته لأعدائك يا رب العالمين. اللهم انزع ملكهم، لا ترفع لهم راية ولا تحقق لهم غاية، واجعلهم لمن خلفهم آية يا قوي يا عزيز يا ذو قوة المتين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى جميع المرسلين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.